بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، daawwattoota keenya kabajamoo، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arkaana iimaanaa ka jaheessaa waa'ee qadaraat bal'inaan laalu jirra. Amma qophiin isinii qabannee dhufne warreen maasiyaadhaa qadaraan, qadara rabbiitiin udrii godhatu hin ta'uu jechuu waan jiru laalla jechuudha. Rabbiitu natti fedhe, badii dalaganii rabbiitu natti fedhe jechuun hin ta'u jechuudha. Hin ta'uu, waan dhoowwaadhaa ta'e jechuudha. Kana bal'inaan laalla jechuudha. Akkuma isin dura himnetti, ilmi namaa hurriyyaa qaba, ilmi namaa istixaa'aa qaba, ilmi namaa ikhtiyaara qaba. Fedhu gaarii dalagaa, fedhu hamtuu dalagaa ibsinee dabarsinee jirra. Badii dalaganii deebi'anii rabbiitu natti fedhe jechuun hin ta'u, sirriidhaa miti. Rabbiin badii namatti hin fedhu jechuudha. Kanarraa rabbiin سبحانه وتعالى akka jedhu: سيقول الذين أشركوا لو شاء الله ما أشركنا ولا آباؤنا ولا حرمنا من شيء. Warree rabbitti qindeessanii jaanii: لو شاء الله، osoo rabbiin fedhe، ما أشركنا، silaan waa rabbitti hin qindeessinu, badii shirkii tanan dalaynu، ولا آباؤنا، abboonni keenya ka duraatis silaa rabbitti hin qindeessanii shirkiin dalaganii, osoo rabbiin fedhuu baate. Isumaatu fedhe, isumaatu abboota keenyallee shirkii dalaysiise, nus dalaysiise. ولا حرمنا من شيء، waan takkallee silaa ofirratti dhoowwu waan goonu osoo rabbiin nuuf fedhuu baate jedhan. كذلك كذب الذين من قبلهم، akkatti kijibe warri isaan duraatis. Kijibduudha tunis ni kijibde, ta isaan duraatis ni kijibde ya rabbi سبحانه وتعالى. حتى ذاقوا بأسنا، hanga qixaata keenya dhandhamanitti, azaabni isaanii bu'ee hanga laaleeffamanitti akkanuma kijiban. Badii dalaganii rabbiin nutti fedhe, badii dalaganii rabbiin nutti fedhe, shirkii dalaganii rabbumaan nutti fedhe, mee rabbi zinaa, hanna, lubbuu namaa ajjeesuu, kabaa'ira waan jame dalagaadha, rabbumatu natti fedhe. Laa, kijiba kun rabbiin سبحانه وتعالى. حتى ذاقوا بأسنا، hanga qixaaxa keenya dhandhamanitti akkanuma kijibaa turanii. قل هل عندكم من علم فتخرجوه لنا، je'in beekumsaatu isin bira jira, mee nu as baasa, baasaa beekumsa san nutti yoo harkaa qabaatta. Waan himtan kana irratti waan ragaa isinii ta'u, akka rabbiin kana dalagaa isiniin jedhe, akka rabbiin dirqamaan kanatti isin naqee waan biroo toltuurraa isin dhufu hin jirtu jechuu ilmiin as baasanis. إن تتبعون إلا الظن وإن أنتم إلا تخرصون، isin taate taatu tahittii malee, malaan mala malee, hasaassi lubbuudha ta kijibaa malee waan biroo jala yaatan jedhu. Isin ammas warra gartee kijibaa, warra afaan qabame malee waan birooti miti, kijibdoota jeenis. وإن أنتم، isin waan taane، إلا تخرصون، kijibdoota malee waan birooti miti. Namni gartee qadaraan sababaa godhatuun، الاستدلال بالقدر على المعاصي باطل مردود، waan qeebalamaati miti، كذب وبهتان، kijiba dhara. Namni tokko maasiyaa dalagee rabbiin natti fedhe، هذا يعصي الله ويقول قدر الله علي، فعلت، عصيت الله بمشيئته وتقديره، هذا كذب، kijiba. Hurriyyaa qaba, ikhtiyaara qaba, dandeettii qaba jechuudha. Ergamtoota maaliif erge rabbiin? Yoo ilma namaa badii dalagaa jee gartee itti fedhee dirqiin dalasiisu taate. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. Ilmi namaa hujjaa takka illee hin qabu rabbi irratti, waan himatu, waan sababsatu, isuma akkana na godhe waan jedhu takka illee hin jirtu. Rabbiin ergamtoota ergee jira, مبشرين، ta nama gammachiiftuu taate، ومنذرين، ta sodaachiftuu taate، لئلا يكون، akkan taane ilma namaatiif، للناس على الله حجة، rabbi irratti ragaan akkan taane, rabbiitu tana na godhe, rabbiitu na kijibsiise, rabbiitu na hachisiise, rabbiitu zina na goosise. Laa, wanni akkasiin jirtu. Ergamaan ergamee jira, nabi Muhammad sitti dhufe jira صلى الله عليه وسلم, hadiisa isaatiin si ibse jira, qur'aana si barsiise jira. Rakkinni tokko ka rabbiitu garte badii tana dalaysiise wanni jedhamu, wanni akkasii, hujjaan, ragaan wanni rabbi irratti himatan hin jiru eega ergamtootaati. وكان الله عزيزا حكيما، rabbiin ogeessa beekaa taheeti jira jechuudha. Rabbiin gartee warra haqa qabatu rabbiin haa godhu, warra haqa irratti jiraatu rabbiin haa godhu. Barnoonni arkaana iimaanaa ka qabxii hedduudhaan adda babaafnee isin oofaa turre asitti xumurree jirra. Iimaana irratti warra jiraatu, iimaana irratti warra jabaatu, barnoota kanas. Warra walii dabarsu nuufi isinis rabbi haa taasisu. Walaloo takkaan isinii goolaba. Jahan iimaanaa wal barsiisi, rabbiin jiraataa dhugo oomsi, rabbiin jiraataa dhugo oomsi, ibaadaa ta'e isaaf qulqulleessi, ibaadaa ta'e isaaf qulqulleessi. Itti amanii malaykaasaa, gabroottan gaggaarii ogeessaa, hedduu teessoon isaanii samii keessaa, ittiin dilaawan ajaja isaa, ittiin dilaawan ajaja isaa. Dhugaa kitaabni rabbiin buusee, kan ambiyoota isaa barsiisee, qur'aana isaa hunda caalchisee, kan nabiin keenya caalamaan ibsee, qur'aana isaa hunda caalchisee, kan nabiin keenya caalamaan ibsee. Itti amanii ergamtoota, ilmaan namaatiif barsiistoota, shirkii balleessan karaa fokkataa, kheyrii qabsiisan karaa tawxiidaa, kheyrii qabsiisan karaa tawxiidaa. Guyyaa qiyaamaa dhugoomsi, guyyaa qiyaamaa yoomul hasrati wan nadaamaa, guyyaa kaafamaa, guyyaa galataa, gaariin jannataa, jallaan azaabaa, gaariin jannataa. Guyyaa kaafamaa, guyyaa galataa, jallaan azaabaa, gaariin jannataa. Qadara jahee isaan isaati, gaarii fi hamtuu waan dhufeeti, katabee kaayee beekumsa isaati. Fedhii isaatiif murtii isaati, katabee kaayee beekumsa isaati. Fedhii isaatiif murtii isaati, katabee kaayee beekumsa isaati. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.